Seenee amma sun laala wanni illee numa jira. Saala mucaa asii seenee seenee fi waay kan seenee. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله واني بركات الري خليس لالي واي سينا نبي خينيا محمد صلى الله عليه وسلم. علمين تن برنوني خون نمني مسلمة إنسا لا إله إلا نمني جيتش خناف مسنسته بكا خنا وان كان كبريتش بيخو قبل. نمني دنيا تنرى حيوني أنبيوني حيوني سنبود رفيق دنيا تنا namoonni seenaan isaa barreeffamte hedduudha. Namoota hedduu seenaan isaa barreeffamte. Ammoo jiruma duniyaa tanarra namni seenaan isaa hanga Nabi Muhammad barreeffamte hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Akkasi beekaa qaceellotti jiru. Namni nama dhaloota isaa, jireenya isaa, barnoota isaa, hujii isaa, bakka itti dhalate haganuma galmeessaa ban namni kun as oofii chi oofii maal hojjetaa ture waan jiru wajji. Namni fuulli isaa akkam fakkaata? Fuulli isaa hangam bal'ata? Funyaan isaa hangam dheerata? Qomti isaa hangam bal'ata? Arri inni afkaroo irraa qabu firii 20 dabartu jedhanii namni irraa haasawan Nabi Muhammad malee hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Namni bareedumina namaan ka ta'u akkan ogara fuula bal'inaa fi qal'ina qomti bal'inaa fi gabaabduu namni barreessan hin jiru duniyaa tan abbuma feete seenaa isaa qareebe. Namni seenan isaa akka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barreeffamte namni seenan akka seenaa isaa itti xiyyeeffame duniyaa irra hin jiru yoo jedhan sobaami faarulleemi dhugumaatu akkasitu. Waan nuti ilaalaa turre haalaa fi amala Nabi keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam laalaa turre du. Haalaa fi amala laalaa turre. Ummanni tokko haalaa fi amalaan ummata taya. Akhlaaqa waan jedhan jechuudha. Hawaasummaan fedhe duniyaa tanarratti. Innamal umamu bil akhlaaqi wa in humu dhahabat akhlaaquhum dhahabu. Ummanni tokko ka ummata ta'ee itti jiraatu miila lamaan dhaabbatu yoo akhlaaqaa fi adabni isaa jiraatu safuu waan jedhan. Yoo ummanni kabajaa fi ulfinaa fi haala dhabe, haala amala dhabe akka ummatan jirretti lakkaawama jechuudha. Duniyaa tanarra namni hadaaraa yoo silixaanee waan jedhan namni duniyaa tanarra ijaare hedduudha. Hadaaraa Siin ta'ee, hadaaraa Hindii ta'ee, hadaaraa Chaayinaa ta'ee, hadaaraa Giriik ta'ee namni duniyaa tanarratti ilaa har'a Awurooppaa fi Ameerikaa haarawa ammaa tana gahutti namni silixaanee yoo muuxannoo waan jedhan jaare duniyaa tanarratti nama hedduudha. Laakiin hadaaraa akhlaaqa qabdu, ta adaba qabdu, ta amaanaa qabdu, ta naamusa qabdu, ta diin qabdu namni jaare Nabi Muhammad qofa sallallahu alaihi wasallam. Qaceelloo dubbisaa kanallee ijoolleen taarikallee isin keessa jiraachuun mala namni waan seenaa qara'ullee jiraachuun mala ha dubbisu immoo tuulaadha akka kiyyaa kun jechuudha. Uf goggodheetuma dubbisu. Kuni tuulaadha. Jarrabi ilaali. Hadaaraa hunda silixaanee hunda hanqinni siidhaa akhlaaqaa fi adabaa fi naamusa waan jedhan jechuudha. San jaaruu hin dandeenya abbaan fedhee hojii. Kanaaf waan kana beekuun wa min azamati akhlaaqihi sallallahu alaihi wasallam haalaa fi amalli adabni akhlaaqni nabii keenyaa guddina isaa wanni nama agarsiisu bakka idetti khaleetti dhaabbannerra annahaa mutakaamila wa mutakaafi'a. Haalaa fi akhlaaqni Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam guutuudha, hanqina hin qabu, hir'ina hin qabu. Bakka garitti nama gaarii ta'ee bakka garitti hammaatu, waa garii keessa gaarii ta'ee waa garii keessatti hammaatu akkasiimi. Haalaa fi amalli isaanii mutakaamil, guutuudha. Wa mutakaafi'a, wal madaalaadha ammallee duuba. Wal madaala, gama tokkoon zeeroo ta'ee gama tokkoon nagayan ta'u akkasiimi haala amalli Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Wal madaala, haalaa fi amala guutuudha. Bihaythu laa yaghxaa jaanibun alaa jaanibin aakhara min akhlaaqihi, haala isarraa moggaan takka akka moggaa takka hin injifanne, akka tolinni gama tokko jiru tolina gama tokkoo akka hin injifanne, wal qixa haalaa fi gaaromminni isaa waa hunda keessatti wal madaalaadha ture. Mee misaalli isaa, fakaana sabruhu, obsa Nabii hogga laalle sallallahu alaihi wasallam, nama baay'ee hedduu obsa qaburraayi Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Obsi isaa akkuma jaynummaa isaati jechuudha. Amma sii galee, obsa isaatii fi jaynummaan isaa wal madaala. Sabrii keessatti jabaa ta'ee jaynummaa keessatti laafaa dhaame. Jaynummaa keessatti jabaa ta'ee sabrii keessa laafaa dhaame. Wal madaalaadha. Haalli Nabii. Akka kana argatuun dubbii jabaa, qacellotti jala deemi ilaali. Wa amaanatuhu mithla karamihi. Amaanaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arjummaa isaa wajjin wal madaalti. Akkuma amaanaan isaa jabdu arjummaan isaa jabdu, wal madaala wanni kun. Agartanii, wa sidquhu, dhugaan isaa, mithlu hilmihi, akkuma obsa isaati. Akka obsaati. Dhugaan inni dubbatu dhugaa isaa yoggaa madaalte, dhugaan isaatii fi obsi isaa, hilmi, suuta ejjatuun, suuta tarkaanfatuun Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam wal madaala. Wa haakadha laa najidu lahu khuluqan, akkuma kana haala Nabii tokko wayta garre fi mawdi'in min alhayaat. Wahaakadhaa laa najidu lahu khuluqan, haala tokkollee ka Nabii keenyaa arguu hin dandeessu. Fii mawdicihii, bakka takkatti, min alhayaat yaziidu wa yanqusu alaa khuluqin aakhara. Haala Nabii sallallahu alaihi wasallam jiruu jireenya isaa keessatti tokko tokkorra ka hir'atee, tokko guutamee, tokko hir'uu ta'u hin agartu jechuudha. Ilma namaa yoo fudhatte amma yoo arjummaa qabaate, arjummaa qabaachuun ni mala duuba. Ni arjaadha. Laakiin luyna duuba. Kanuma kanaami luynummaa isii macarrasaa jechuudha. Ka hulaa gad cufaa jiru guyyuu duuba. Kanuma kanaami san taha duuba. Moggaa takka yoo laalte, arjummaa laalte, hammeenya amala isaa waan biroo keessatti maatii laalchisee, oollaa laalchisee, hojjettoota hojjechiisu laalchisee, isaa barra zeeroo asitti amalli isaa jechuudha. Akkana wal dhabiinsa. Sabrii yoo guutuu qabaate jaynummaan isaa hir'uu taati. Ilmi namaa wama takka keessaa qaba. Takkaa lama qaba, takkaa sadii yoo qabaate itti nafne, dhibbatti meeqa jechuudha. 20llee yoo qabaate itti nafne jechuudha. Haalli Nabii immoo sallallahu alaihi wasallam kennaa Rabbii waan taheef, wa innaka la'alaa khuluqin aziim, waa hunda keessatti haala guutuu ture. Tokko tokkon injifatu. Wahaadha takaafu'ul khuluqi, haalli isaa wal madaaluun kun waa hunda keessatti, lam ta'rifuhu al-hayaatul waaqi'iyyatu li'insaanin ghayri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jiruun har'a jirtu tun nama tokkolleedhaaf waan kana ragaan baatu Nabi Muhammad malee sallallahu alaihi wasallam. Hayaan amma barreessonni har'a duniyaa gubbaa waa barreessu. Namoonni har'a duniyaa tanarra jiru haalli amalli namaa wal madaaluu kana jiruun duniyaa, lam ta'rifuhu al-hayaatul waaqi'iyya, jiruun ammaa tun, li'insaanin, nama tokkolleef waan kana hin beeytu, ghayra Muhammadin sallallahu aleyhi wasallam, Nabi Muhammad taatu malee. Lidhaa qaala ash-shaa'irul almaanii, goota ka jedhaniin shaa'irul almaanii maal jedhaniin, artistiin tokko ka Jarman waa qaraa, taarika qaraa, taarika dubbisa, islaamallee bi beeka. Maal jee namni kun? Bahastu fi taariikh, seenaa qaceellotti qoradhee jee, an mathalin a'laa li haadha al-insaan, mee fakkiin ilma namaa ta ol aantuu taate eenyu, namni fakkii namaa ol aantuu ta taate qabu, fakkii guutuu qabu, fakkeenya bareedaa namni qabu, guutuu qabu eenyu jeetin seenaa keessa qoradhee, fawajadtuhu fi nabiyyi al-arabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyi arabaa jeen inni akkana kanaafi akka beekutti yaama namni irra laalin kana waan inni jee daali malee, jecha inni jee bareedumina isaa laale. Nabiyyi arabaa. Keessattin arge jee duuba. Nama fakkeenya guutuu qabu jiruu keessatti. Kuni irra caalaan ragaadha. Waan namni faallaa kee jiru ragaa sii bahe jedhan. Namni si wajji jiru ragaa siif baya, homaa rakkoo hin qabu kun. Laakiin namni faallaa kee jiru yoo namni sin jaalanne, ragaan jabaan ragaa namni sun sii bahe jedhan. Akkana jee namtichi kun, shaa'ireen Almaanii kun, eenyutu fakkeenya ol aanaa qaba jeetin seenaa qoradhee qoradhee nabiyyii Arabaa Muhammad keessatti argee jedhu. Izan haalli, amalli nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam irra caalaa amalaati. Maal irra caalaa amalaati jennee odeessuun maali hiikkan isaa? Bakki kun bakka nuti chaarjii irraa godhannu jechuudha. Jiruu fi jireenya, diinii fi diinagdee, waan hayaata jedhan, wanni bakki nuti irraa chaarjii godhannu, irraa maddisiifannu nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izan maaltu nama kanarraa eegama? Nama nabiyyii kanatti amanerraa haala isaa fakkaatu jechuudha. Sahaabonni warri amma dura dabre hundi haala isaa dhibbaa dhibba fakkaatanii dabre. Nyaata keessatti, dhugaatii keessatti, waan uffatan keessatti, nyaatallee waan nabiin jaalatu sallallahu alaihi wasallam wajji jaalatan. Uffata, deemsa, filata, dibata hunda akka nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam achirraa qabsiifachuu nu barbaada. Li'annahu irra bareedan haala amala kan nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. وكان القرآن الكريم، Qur'aanni، هو المنبع الرئيسي، madda guddoo، الذي استمد منه رسول الله صلى الله عليه وسلم أخلاقه. Bakka nabiin keenya haala amala isaa irraa maddisiifate Qur'aana duuba. Haala bareedaa Rabbi uumee isaa kenne alatti, bakkiti nabi sallallahu alaihi wasallam haala amala isaa, qajeelfama jiruuf jireenya isaa irraa maddisiifate Qur'aana irraayi jechuudha. Agartanii ilaalam, uumatti waan Rabbi isaa kenne san malee. فأضفى على كماله الخلقي كمالا. Guutuu haala nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam ha Rabbiin isaa kenne san, haala bareedaa Rabbiin uumamaan isaa kenne san irratti dabalate, Qur'aanni irratti bu'uudhaan, Qur'aanatti hojjetuudhaan haala amala guutuu dabalate nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Kuma Rabbi uumaa isaa tolche, haala amala isaa tolche, Qur'aanni isatti bu'uun daranuu haalaa fi amala isaa bareeche, guutuu ta'ee argame. وعلى جميل أدبه جمالا. Adaba bareedaa nabiin keenya qabu irratti daranuu bareedumina dabaleef Qur'aanni jechuudha. Takkaa bakka hamtuu dhaabbatee hin beeku jedhanii ban nabiin sallallahu alaihi wasallam. Seenaa akkanaa ni beekta. Rabbii tiise. Zamana jaahiliyyaa keessatti ama 30 gara amata 40 fixee bar, odoo amanin dura, odoo amantiin itti hin bu'in dura. Ni beekta akka akkas ta'e. Gizee garii namni wanni itti dagamu waanuma eega ergamanii kana isaan Rabbii godheef, isaan Rabbii nabiyyii godhe kanatti dagama yeroo garii namni. Nabiin sallallahu alaihi wasallam dhalatee ergame amata 40 fixe hawaasa keessa. Nama ta'ee, hawaasa ta'ee jiraatee amata 40 fixe hawaasa keessa. Amata 40 daa'imummaarraa ka'ee guddate kana keessatti, hawaasa keessatti guddate. Akkanuma kanaami gaaratti mi daggalaami godatti hin guddanne, hawaasa keessatti guddate. Hawaasa keessatti bobba'ee galu, ka haala amala isaa beeku, ka jiruu jireenya isaa beeku keessatti guddate nabiin sallallahu alaihi wasallam. Takkaa hamtuu yaadeen beeku guyyaa tokko malee jee. Guyyaa tokko re'ee kana baadiyyaa re'ee tiisina, xarafa magaalaa Makka re'ees achuma bulchan. Guyyaa tokko saahiba kiyya hayyama kadhadhee, mee magaalaan tun halkan bashannanti, magaalaan Makkaa duris bara waa ofin tuffattu ni beektaa? Waa ofin tuffattu, halkan namni dhiichisee dhugee waan adda addaa jira. Bar dur jarri akkanaas numa ja'a bar, jarri dur gaarii ja'a bar, qeensarraa ilaa rifeensaatu. Mee waanuma ormi tattaphatu kanan taphadha jee, re'ee saahiba kiyya kennadhee ganda gabbu jee. Shubbisa wayii dhaga'e jee. Shubbisa qaraa seenaa, shubbisa wayii wayita dhaga'e itti godhe, edaa cidha wayiiti, namni ni shubbisa mana kanaa jee. Yoggaa nabii sallallahu alaihi wasallam hulaa shubbisaa kana gubbaa ga'ee seene, hirriiba asaabul kaaf katakkaa duniyaa gubbatti hin argin Rabbiin irratti darbe jedhu. Ganama فما أيقظني إلا حر الشمس. Oowwuma aduutu hirriibaa na kaase jedhe. Taphasa hin agarre. Guyyaa lamaan illee ni mokkore. Hin taane, akkasuma rafe. Khalaas, aduu san booda. Bakka hin taane takkaa dhaabbadhee hin beeku jechuudha. Jalqabumarraa tiifamaa dhufe. Maaliif tiifame ni beektaa? Maaliif Rabbiin akkasana isaa godhe? Isaami gaafa san shari'aan hin jirtu, wanni ittiin gorfaman hin jiru, aadaa Qureeshii qofaa jira ture. Aadaan Qureeshii dhuguu, zinaa, riba, khamrii kana ture duuba. Jiruun diigamtuudha, hedduu diigamtu jiruun. Maaliif akkas ta'e ni beektaa? Rabbiin waan nabiyyi isa godhuu deemuuf ni beeka Rabbiin. Waan booda seenaa isaa keessatti seenaa xurooytuu tahee mul'atu. Hoggaa inni an nabiyyi je'ee as baye galmee fokkattuu jiruu isaa keessatti mul'attu. Ka namni booda kunoo atuu gaafa duraa akkanuma godhaan turre Muhammad je'anii booda galmeetti as baasan. Galmeen sun akka nabi mudattee gufuutti hin taane bakka hin fakkaanne hunda Rabbi irraa eege. Haala silaa fokkataa jedhan hundatu. Tika Rabbiiti kun. Dardarummaa fixanii amata 40 gahanii bar. Ijoollummaa irraa ka'ee namni hawaasa tokko keessatti dardara ta'e hawaasni waan ati taate si beeka. Kanaaf tika Rabbi uumatti gaarommina isaa kenne kanarratti Nabi sallallahu alaihi wasallam Qur'aanni inni qara'u kun daranuu tolina ida'eef, daranuu gaarommina dabaleef. Wadhaalika bitawjiihihi likulli kheyrin waan Qur'aanni kun Nabi qaceelchuuf waan kheyrii je'amu hundatti waan Nabi qaceelchuuf sallallahu aleyhi wasallam. Wa irshaadihi likulli ma'ruufin waan toltuu je'an hundatti Qur'aanni isa qaceelcha jechuudha. Daranuu tolina dabaleef jechuudha. Ree Qur'aanni waan bareeddutti isa qajeelcha. Inna haadha al-Qur'aana yahdii lillatii hiya aqwam. Waan bareedduu namni duniyaa akhiratti itti faarfamu sanitti nama qajeelcha. Waan immoo fokkattuu duniyaa akhiratti itti saalfatan irraa nama dhoorka Qur'aanni duuba. Tolinni nabii keenyaa dabalame. Hatta asbaha sallallahu alaihi wasallam ka'annahu Qur'aanun yamshi ala al-ard. Akka waan Qur'aana miilan lafarra deemuu ta'e nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Matummaan isaaniitu. Tolinni Qur'aanni dubbate hundi isaan keessa jira. Hujiin Qur'aanni hojjadhaa jee hundi isaan keessa jira. Wanni hamtuun Qur'aanni irraa dhoorke hundi nabiin keenya irraa dhoorkama. Maal ta'e ree innumti matummaan isaatu Qur'aana miilaan lafarra deemu ta'e. Fi af'aalihi hujoota hujii isaa keessatti. Wa aqwaalihi jechoota isaa keessatti. Lidhaalika qaalat ummul mu'miniina Aisha عندما سألها سعد بن هشام بن عامر عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tanaaf Aishaan guyyaa tokko Hishaam namni Sa'ad ibn Hishaam namni jedhan tokko itti dhufee Aishaa gaafatee haala Nabi Muhammad irraa sallallahu alaihi wasallam mee haala amalli nabii keenyaa akkami je'ee gaafii godhe Aishaa duba. Maaliif itti hidhaman isaan warri kun warra karaa san deemu mee maali haalli isaanii jennaan maal jetteen Aishaan? Alasta taqra'ul Qur'aan, Qur'aanan qaraatuu jetteen, Qur'aanan beeytu? Qultu balaa, laki Qur'aanan hin beeka, Qur'aanan hin qaraa. Qaalat fa inna khuluqa nabiyyillaahi al-Qur'aan, haalli nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam Qur'aanuma, waan gaafatan qabaa jette. Yoo Qur'aana qaraate haala isaanii beeyte jechuudha. Wanni Qur'aanni faarse isaan keessa jirti. Wanni Qur'aanni arrabse isaan irraa qulqulliidha. Hujii Qur'aanni faarse itti hojjetan. Waan inni dhoorke irraa dhoorkaman. Qur'aana eega qaraate haalli nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'aanumaa jette. Agartee ilaalam Qur'aana miila lamaan deemu jechuu. Riwaayaa gariitti Aishaan maal jette? Kaana khuluqu Rasuulillaahi al-Qur'aan. Summa qaalat taqra'u suurata al-mu'miniin. Suuratul mu'min ni qaraata. Qara'i mee iqra min qawlillah qad aflaha al-mu'minuun alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uun hatta balagha al-ashra hanga aayata 10 kana ga'utti. Waan mu'minni ittiin faarfame ta Qur'aanni suuraan kun qad aflaha kun bismillah tanarraa kaasee iraa mee eenyutu naa qara ayata kana qad aflaha almu'minuun irraa ha maal jettan maal hogga biraa mihraabuma irratti waliin loltanii boo isin qad aflaha almu'minuun alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uun ha haya walladhiina hum lizzakaati والذين هم لفروجهم إلا على أزواجهم وما ملكت أيمانهم فإنهم أما آيان كن هنگا آيات خدان غوتي قديمي أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون هنگا آيات خنا غوتي وني فارون ببريدون. Bakka tanatti dubbatamte faaruu tana hunda nabiin ni qaba sallallahu alaihi wasallam. Waan hamtuu immoo as keessatti dubbatamte nabiin irraa qulqulli jechuu sallallahu alaihi wasallam. Nabi qofaa miti. Sahaabaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkana turan. Qur'aanuma lafarra deemu. Namni muslimalleen akkana ta'uu qaba. Qur'aanni si keessaa mul'atu qaba. Wanni ati itti amantu sun hujii fi hojumaata kee keessatti mul'atu qaba jechuudha. Wanni inni irraa dhoorke sun irraa dhoorkamuu keetiin mul'atuudha qaba jechuudha. Akkanuma Qur'aanni waraqarratti qara'amee waraqarratti hafuun bareedaame jechuu agarsiisa. Haalli nabii akkana ture. Haakazaa kaana khuluqu Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. فما أدق وصف أم المؤمنين عائشة لأخلاق النبي صلى الله عليه وسلم. عائشة مالتو كان قد إليس فكي عائشة حال النبي محمد فكي استجد فكي أجائبات قرأ قبابة دي بسا قبابة odoo lafaa kaatee ni nama akkanaati, nama akkanaati, nama akkanaati jechuun seenanii 10 illee hin gahanii beeku. 10 illee hin gahan. Karaa gabaabatti Qur'aana ni qaraataa jette Aishaan. Ee, Qur'aana qara. Haalli Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'aanuma jette. Deebisaa ajaa'ibaati. Haalli kun haala keenya ta'uu qaba. Haala amala keenya nama Nabi Muhammaditti amane sallallahu alaihi wasallam haala amala isaa ta'uu qabaaya. كما كانت رؤية النبي صلى الله عليه وسلم لطبيعة الإسلام أكما إلالchi nabii keenya amantiidhaaf qabu, islaamummaa hoggaa laalu nabi sallallahu alaihi wasallam ru'yaa mabniyya ala makaarimil akhlaaq, akkummaan islaamummaa isaan itti laalanu ilaalcha bu'ura godhate haala bareedaa jechuudha. Islaamummaa haala bareedaa kana yoorraa mulqan islaamummaan ni fokkattii beeku. Jiruu jireenya keenya keessatti haalli bareedan hayaadhaa, ka kabajaa, ka amaanaa, ka dhugaa dubbatuu, ka nama wal qixxeessuu, ka nama tuffachuu dhabuu, haala kana yoggaa islaamummarraa mulqine islaamummaan ni fokkattii beeku. Ni fokkatti. Abadan bareeduu hin dandeessu. Oduma ati salaattu, oduma soomantu islaamummaan sirratti fokkatti duuba. Li'annahu rahmatan qabdu, rahmanni qalbii teetirra hin jiru. Rahmata namaan gootu, naman kabajju, ilaalcha namaaf hin kennitu. Wanni kun maal nama godha? Zeeroo si godha oduma sujuuddu. Nama sujuudni isaa jilba re'ee fakkaatu ka qalbiin dhagarra jabaattu taata. Yoo adda laalan maasha Allah. Laakiin qalbiin isaa hajarul aswad irra jabduudha. Kun haala Quraanatiimi. Haala Nabi Muhammadiimi sallallahu alaihi wasallam. Xabii khuluqur rahma. Khuluqni haala amalli rahmata jedhamu shari'aa tana keessaa bakka guddaa qaba. Nama laafaaf rahmata godhuu, jaarsa dullachaaf rahmata godhuu, nama dadhabateef rahmata godhuu, nama dhukkubsateef rahmata godhuu, nama kararraa maqe, karaa islaamurraa maqeef rahmata godhuu, rahmata gootee gama nagayaa akka dhufu godhuun haalli rahmataa kun haala nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Nama isatti amanu hundarraa haalli kun mul'atuu qaba jechuudha. Nabiin hogguma shari'aa laaluu ru'yaan ilaalchi nabii shari'aadhaaf qabu sallallahu alaihi wasallam maal bu'uura godhate? Makaarimul akhlaaq waan jedhan haala babbareedaa jechuudha. Sahaabaan namni muraasni nama 20 dargaggeessi nabi bira dhufanii sallallahu alaihi wasallam barnoota ilmii fudhatuudhaaf, leenjiidhaaf haa jennu, guyyaa 20 nabi bira turan sallallahu alaihi wasallam. Isin hundi ni qaraatan sahihaynii keessatti hadiisni kun. Nabi Muhammad dhufne sallallahu alaihi wasallam wa nahnu shabaabun, nutii dargaggeessaa ka umriin teenya waliin nu dhiyaatu jedhan, guyyaa 20 bira teenye jedhan. Hogguma nuti warra keenyaaf yaanne gandaaf hawwinee nu arge nabi wa kaana rahiiman laxiifan je jarri sun. Guyyaa 20 bira bulanitti nabi argan haala amala isaatu. Nama rahmata namaa godhu, nama namaa laafu ture. Hoggaa guyyaa 20 nuti bulle akka warra keenya yaanne nu arge jedhan. Mee nama akkam of duuba dhiiftan, maatiin teessan akkam jedhanii nu gaafatan, itti odeessin. Deemaa deemaa galaa, warra keessan keessa jiraadha. Salaata akkanaa yeroo akkanaa salaata. Hogga salaanni ga'e tokko isinii haa azanu, tokko haa salaachisu. Deemaa warra keessan barsiisaa jee leenjii guyyaa 20 kanaa. Jarri kun guyyuma 20tti haala amala isaanii bareedu. Wakaana rahiiman laxiifan jedhan. Haalli kun namarraa mul'atuu qaba. Rahmanni jiruu teenya keessa jiraachuu qaba. Wahii laafuun jiruu teenya keessa jiraachuu qaba. Jiruu nama amaneeti jechuudha. Akkana laalan nabiin. Wahadhaa maa fahimahu al-arabu, Arabni Nabi Muhammad irraa hubatan, munzu bidaayati da'watihi ila al-islaami, hogguma dura nabiin sallallahu alaihi wasallam gara islaamummaa nama yaamuu eegalu san Arabni da'waa isaa laalanii nama laafaa, rahmata qabu, nama nagayaa ta'uu da'waa isaa keessatti argan jedhu. Warrummaan sagantaa san hordofu yeroo san. Akka fakkeenyatti yoo fudhanne. فعندما عرض محمد صلى الله عليه وسلم نفسه مثلا على وفد بني شيبان، نبي صلى الله عليه وسلم hoggaa hujjaan Arabni hajjii dhufu gaafa san hujjaajni Arabni islaamummaa dura sunuma hajjaa beeku, hambaa durii harkatti hafee muuda harkaa fakkaatte malee numa hajjaanne. Ati waa hajjii bareeddullee ammoo maqaan hajjii irruma jira. Kana hogga isaan dhufanii qubatan sharaa isaaniitti irra deemee nabiin sallallahu alaihi wasallam lubbuu isaanii isaanirra fidee naqee balaa jechuu islaamummaa irra fida. Akkuma kana wafdii Banii Sheeybaan tana guyyaa tokko nabii sallallahu alaihi wasallam bakka isaan qubatanitti dhaqee islaamummaa irra fida. Ummanni kun ummata cimaadha, gosa jabdu. Banii Sheeybaan dubbisu hayyootaa fi dhiira jaynoota hedduu isii keessaa bahe. Gosa jabduu turte. Gosa tana nabi islaamummaa hoggarra fide ummata kana keessa Mafruuq binu Amrii, Musannaa ibnu Haarisaa, Haanii binu Qabiisaa, Nu'maan binu Shariik, abbootii gadaa jajjabduu gooba qabduutu jara kana keessa jira. Hooggantoota hawaasni kun dhalootaan qabu jechuudha. Nabi dhufee sallallahu alaihi wasallam fatalaa alayhim qawla Allahi subhanahu wa ta'ala, qul ta'aalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum allaa tushrikuu bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaana. Ayaata kanarra qare. Ta'aalaw, koottaa jiin isin irratti hin qara'a, waan Rabbiin haraam isinirra godhen isin barsiisa. Arabni haraamii fi halaal hin beektu ture beeku. Isiin wanni haraami beektu waan ufii ufirratti akka dhalootaan aadaadhaan uf dhoorgan. Gosti teenya waan akkanaan dalaydu, abboonni keenya waan akkanaan nyaatu, abboonni keenya waan akkanaan dhugu, abboonni keenya waan akkanaan hojjetu jedhanii waan aadaadhaan qaban malee haraamii fi halaal hin beekan. Ummanni tokko haraamii fi halaal wallaallaan ummanni diigamee beeki islaamni. Islaamni uffatarraa, nyaatarraa, dhugaatirraa waan isarratti haraam ta'ee jira, waan Rabbiin isa dhoorke. Waan kana guyyaa wallaale ummanni islaamaa amantiin isaa fashaltee beekitu. Diin jechuun maamnu halaalii fi haraam jechuu sanidha. Dhalanneetuma itti guddannee beeki dur yoo isin amma dhiiftan warri mana adii seera mana adii kun dhiise malee nuti ittuma guddannee beeku otoo kitaaban qarayin. Wanni kanaa dilii dhiise, wanni kanaa haraami, waan akkanaa Rabbi nama hin dhiisu. Haawwanumaa nu garaa isaa ture. Koottaa waan Rabbi haraam godhan isin irratti qara'a. Maali sun? Akka Rabbitti waa takka hin sharraysiifne. Shirkiin haraami jechuudha. Rabbitti waa sharraysiisuun haraama. Rabbi biraa waan biroo gabbaruun haraama. Rabbi dhiisanii waan biroo gabbaruun haraama bira dabree kufriidha. Wabilwaalidayni ihsaanan, akka haadha abbaa keessanii tola ooltan isin ajaje. Haadha abbaan mataa jaabbatuun haraama. Kana waa kanaami maal waan haadha abbatti tola oolaa jee hogganu ajaje, tola ooluu dhabuun maal taya? Yoo tola ooluu dhaban maal tayaan jee? Haraam taya. Akkana waa kanaami tola ooluu dhabuun haraam taya. Walaa taqtulu awlaadakum min imlaaqin, ilmaan keessan hin ajjeesinaa miskiinummaa sodaa jecha. Arabni akkas ture, dubra faa akkasii awwaalan. Ijoollee dhiiraa hambifatanii dubra keessa awwaalan, masruufa hin dandeenyu jedhanii. Mee ati jiruu kanaa hayaata irratti akka agartee. Jiruu gara jabeenyaa, jiruu hamtuu, wallaalli kun jaahiliyyaa wanni jedhan waan hamaadhaa beeki, hayaata keessatti hedduu hamaadha. Bar bineensi Rabbiin uume, leenci, bineensi badaan waan namaa caccabsu kun, qeerransi ka bineensa biroo nyaatu, leenci ka bineensa biroo nyaatu, ilmoo ofii ilmoon isaanii isaan bira jabdu. Kanaaf ilmoo isaaniitiif wareegaman. Bineeyyiin humaan beekne tun gara laafina ilmoof kenniti. Nama ilmoo jirtuu awwaalu hayaata irratti bineensi nuun qabu Arabaa qaba ture. Innaa darajaan gabbu'iinsaa haalli kun Araba keessa ture. Qissaan hagam takka sahiihallee ta'uu baatu. Umar binu Khaxxaab waa lama ta gaafa jaahiliyyaa takka yoo yaadadhe nin kofla, takka yoo yaadadhe nin booya jedhan Umar. Na wajji jirtan moo kamisa? Warri fuula kana dura jiru kun naguma qabdanii mii? Ee, Rabbi nagaa isin haa godhu. Ee, miskiina. Waa lama ta gaafa jaahiliyyaa takka na kofalchiifti, takka na boochifti jedhan Umar. Tana kofalchiiftu mee saniin eegalla. Tana kofalchiiftu timira sinqii fudhannee deemnee sumur timira akka taabotatti tolchinee, timira firii keessaa baasanii qooshaa godhanii akka taabotatti tolchinee deemnaan jedhu. Hoggaa beeloyne irraa murannee nyaanna. Yoggaa kaan ammoo itti sujuunna jedhu. Ni gabbarra jechuudha. Timira kana irraa nyaataa gabbara, irraa nyaataa gabbaraa deeman. Akkana akkanaa hogga dhume wanni gabbaraman dhumte jechuudha. Tana har'alleen kofla hoggaa yaadadhe, ammalleen kofla jedhu. Tana boochiftu immoo dubra jirtuu awwaalaa turre. Intala tiyya ta'in ani isii awwaaluuf biyyee qotee areeda irratti dhukkeen na facaate. Intalti tiyya dhukkee areeda irraa na haxooyti jedhe. Kan isii awwaaluu deemu jedhe. Masii galee ilaala. Ammumaa nama boochiftii mii babaa. Shuuf, gara jabeenya wallaalli akka itti garaa nama jabeessu. San awwaalanii biraa galan. Kana dhoorge Rabbi hunoo. Kana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin. Miskiinummaa isin qabattee jecha. Aayata garii keessatti khashyata imlaaq. Miskiinummaa sodaa, eybii sodaa. Moggaa takkaan maaliif ni beektaa? Moggaa takkaan waan gaarii fakkaatti. Eybii sodaatan. Hawaasni diigamaadha. Hawaasni dhiiraa fi dubartiin diigamaadha. Daangaan jidduu hin jiru. Ammaa akkas taanee ni beektami? Jaahiliyyaa amma jaahiliyyaa boodaati tun, amma jaahiliyyaan deebinee bannuti. Jaahiliyyaa teknooloojiidhaan kutte. Jaahiliyyaa dachii fixxee samii kutte. Ji'a irratti ol yaatu. Tammoo amantiidhaan zeeroodhaatu. Jaahiliyyummaa beek. Daangaan jidduu hin jiru, dhiiraa fi dubartii. Waliin laaqamaadha hawaasni. Dubri kun boru adaba dhabee kara maleedha ilmoo bakka malee fuudhee, karaa maleedhaan ilmoo takka dhalee, Arabni nu qaanyeessa, intala abaluutu manatti dhaleen ammoo qaanyii hamtuudhaa beeka, anuu dhaqqabeetiin jiraa beeka. Anuu dhaqqabee beeka. Intala abaluun mana dhaleen bobbaasi dhoorka. Intalti ummata Rasuul eeguma heerumtee dhalte. Kolkoloo. Intalli ala dhalaa deemtu takkaa hayaata irratti hin dhageenye jedhu. Qajeelloo haa gurruma si bu'u, humallee sii godhuu baatu, gurrarra haa si ba'uutu. Dawaan dhabu guyyaa tokko. Aadaa hawaasa kanaa keessatti dubra manatti ulfaa'u irra wanni hamaadha akka hawaasa keenyatti hin jiru ture. Akka gaarii dubri kabajaa fi eega, haadha fi abbaan wareegama kafalanii kabajaa ilmoo eegan. Intala dubra heerumsiisuun haadhaaf guyyaan gammachuu haadhaa intala siita dubraa heerumsiisuudha. Ni beekta akkas? Silaa taarika biyya garii faa si hime xiqqoon bareedullee atuu ni sodaatta. Waan maatiin ittiin boontu ture. Waan maatiin ittiin kabajamu. Intalti teetillee waan ittiin kabajamtu. Eenyu intala walii gad deddeemtu sirraa fuudha silaa? Arabni wanni intala awwaaluuf tokko boru akka malee nu gootee nu qaanyessiti jedhanii awwaalan. Jirtuu awwaalan. Dhiirti gaddaafaa isii akka Rabbi isii godhe haa taatu, gaddaafan isii warratti hin galu, yoo fedhe isuma achi cafaqanii dhumte dubbiin isaatu. Gara wagaraabe. Ammallee nama cafaqu Rabbi itti haa uumu achitti bakka inni jiru hundatti kataminaa ziimaatan. Nama miilaan olii gad deemu achumatti dalagaa Rabbi haa baasu. Takka sababaan awwaalaniif tana. Tana hunda Rabbiin ni dhoorke. Lubbuu Rabbii lubbuu baasuu dhoorke. Nahnu narzuqukum wa iyyaahum. Aboo, ijoollellee anaan razzaqa, isinillee anaan razzaqa. Amma ni komatte Araba san ka ilmoo awwaale san. Xiqqoo itti mufattanii mi? Bar mufattanii. Itti mufatin. Maaliif itti mufatin siin jaa? Gowwaadha, jaahiliyyaadha, diin hin qabanii waan san dalagan. Jaahiliyyaan ammaa hoo waan isin dalagde beekta, aqlii qabdu, ta teknooloojii qabdu, ta dammaqa qabdu, ta hadaaraa qabdu tuni waan dalagde ni beekta. Waanuma Arabni dalage san bifarraa jirjiirtee qusannaa maatii jee, beetasab mixxaanee jee asumaan itti fide. Kiniina tolcheef, asit tolcheef, bakka hundaan tolcheef, itti suuqi, achiin suuqi, achiin suuqi, akkana wakkanaa fi kaan yeroo eeggadhu liqimsi. Ilmoo ajjeesuu jechuun tun irraa takka odoowwan bishaan sun akka ilmoon taane. Kuniree jaahiliyyaa muuxattuudha tun. Kana kalaami tuni muuxattuudha. Beekumsa qabdi, teknoolojii qabdi. Ilmoo ajjeesuun dhoorkatti amana jaahiliyyaan kunis. Akkasii bar lubbuu baasuu hin fudhatu abbaan fedheewu. Maali? Odoo wanni sun lubbuun taane zero haa goonu jechuudha. Amma sii galee dubbiin dabar deemaatuma jira bar. Hin gowwoomin, deemaa jira. Namni yeroo muraasa waan saniif fayyadate yeroo muraasa booda ufiifuu zero ta'e waan san fudhatuu baatus. Ufiifuu ani hin beeku, ganda. Namni akka zero ta'e an gandatti hin beeku. Akkanuma gootaa humaan qabu jedhaniini akkuma kuruphootti ilmoo takkaa fi lama irratti hafe gandi kiyya anni hin beekata. Silaa amma lakkaawilaa jette an lakkaawuu hin danda'atu. Jaahiliyyaan walii lamaa tunis akkana dalayde. Araba san irra laalin, miskiina warri dur miskiina dhaweetuma ajjeesa. Kana hoo kanaafi kun hin dhawu immoo kun hin dhawu. Kun odoo ati hin sossoone si ajjeesuu beeka. Sii guddaa deemu kanaafu. Isan beekumsumaan wal dhabe malee jaahiliyyaan numa jirti, hujiin siis numa ilmoon ajjees. Aboo, nahnu narzuqukum, dachiin xiqqaate, magaalaan xiqqaate, gandi xiqqaate, yaa obboleessoo, nahnu narzuqukum wa iyyaahu, ilmoon waanin uume anaa itti yaade. Dhuga waajibni abbarra jira. Nama raashina hin qabne, qoy, nama baajata waan baajata hin qabne duniyaan dalaydu ni jirti. Waan baajata hin qabne, projektuma tokko, wama mashru'a tokko ka baajanni isaan jirre ni eegalaa? Namni akkamin Rabbiin nama waa nyaatu ka dhugu dachirratti uuma ka baajanni nama kanaan jirre? Akkami dhalattaa waati? Akkami si dhalachiisa'u? Ka baajanni kee ramadamin isa biraa akkami si dhalachiisa? Hin dhalattaa, hin dhalachi bar. Rabbiin hikmaan qabu jechuu bar. Kun Rabbiin hakiimii bar. Nama baajata dachii tanarraa hin qabne akkamii uuma? Maal nyaata namtichi kun? Ni nyaataa, dhugaa ni beeka. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Haa xiqqaatu haa guddatu baajanni kee ramadamee jira. Lubbuun takka baajata san fixxu malee duniyaa irraan deemtu. لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها وأجلها. Fixattu malee hin duutu. Biddeena isaa dhume. Warri afaan bariisa isaa dhume jaabar. Hoggaati duutu bariisa isaa dhume. Dhuga baajanni dhumnaan silaa maal nyaata baajata booda? Baajanni lama ramadamu. Mikirbeetiin taa'ee baajata lama ramadu jiru. Akkana kanaafi baajanni dura ramadame kee dhume, deemuu qabda ganda birootti. Kana kanaafi bariisa isaa dhume san sirruma jedhii beek. Biddeena isaa dhume, bishaan isaa dhume jangisee gariis. Jarra bigandi kijuu bishaan isaa dhume, biddeena isaa dhume, bariisa isaa dhume jechuudha. Akkana kanaafi baajata isaa dhume jechuudha. Eega baajanni kee dhume, dachii gubbaa baajata malee jiraatu hin ta'u. Dachii jala immoo baajata barbaachisu. ትኖራለህ ምንም ችግር። Akkana kanaafi miskiina wallah dubbii kun amma sii galee qajeellotti dachiirra waan deemtuun baajata hin dhabdu. Gaafa baajanni dhume dachii si ba'atuu hin dandeessu. Amma sii galee jala galuu qabda. Mee dalagaa Rabbi ilaalee ta'e miskiina. Abshiru. Na xiqqaateen suni iraasii guddaa akka jaansan. Na xiqqaate wanni kun jechuun sun si dhibdi. Nin dhabee immoo Rabbi sitti hin dhiisu. Baajanni godhamee jira. Kanoo kanaame yoo nyaannee ni kakattan, yoo nu xiqqaate jettan ganda keessa bayattan jeeje darasaadhaan. Darasaa nyaata fiffidee fi darasaa. Yoon quufne, yoo nyaanne ni kakattan jeetu. Yoon quufne immoo ganda keessa bayattan jeetu. Egaa hin nyaanne jedhanii kakatuu ta'a hin ta'u. Yoon quufne jette immoo ganda keessa bayattan. ولا تقربوا الفواحش hunoo laal qaceelloo irra qara'e Nabiin صلى الله عليه وسلم wafdii san irratti. ولا تقربوا الفواحش waan argaa fi dhageettitti hin tolle. Fawaahisha hogga jedhan maaliin? Waan argaan isaa fokkattu, ta dhageettiin isaa fokkattu, badii gurguddoo namni gurraan dhaga'uu jibbu, ijaan arguu jibbu. Gizee hunda Quraana tafsiira fawaahisha kanan gaafatin si fayyadaa qabadhu, umatti hin kafaltu, qabii jabeeffadhu. ولا تقربوا الفواحش jechuun waan argaa fi dhageettitti hin tolle ittiin dhiyaate. Amma si galee ما ظهر منها waan mul'atee fi waan dhokatellee. Egaa badiin gariin dirreen dalagamte, gariin ammoo lachuutti hin dhiyaatin jechuudha. Arabni dur akkam ture jedhan aadaan isaanii? Dargaggeessi dirree bahee badii dalaga. Jaarsi immoo, namni akka gurguddaa kararra alaa jambi godhee akkasii badii dalaga. Badiin deemaatu jirti beeku. Dargaggeessi immoo irraan kaa'anne bakka fedheetti badii sana hojjetaa jira. Maal jeen Rabbi سبحانه وتعالى؟ ما ظهر منها وما بطن. Walaa taqtulu nafsa allatii harrama Allaahu illaa bilhaq. Lubbuun baasinaa. Lubbuu hunda bar Rabbiin ajjeesuu haraam godhee bar. Lubbuun Rabbi bira kabajamtuudha. Lubbuu abbaa kaayee fuudha. Lubbuu namaa hin baasiin. Lubbuun eega takka Rabbi nama keessa kaaye. Lubbuu ilma namaa abbaan fedhe baasuu shari'aan isaan hayyamtu yoo seeraan ta'e malee. Laa yaxillu damu imri'in muslimin illaa bi'ihdaa thalath. Assayyibu zaani, wannafsu binnafs, wattaariku lidiinihi. Waan muraasa shari'aa keessatti beeke seerumattuu lubbuu namaa ka dhiyeessu. Nama nama ajjeese, nama eega fuudhe deemee badii dalagu, badii sagaggaalummaa hojjetu, nama amantii isaa jirjiire, islaamummaa jirjiire. Karaa gabaabaa waa sadii qofa. Laali ati duutii namaan jirtu tunuu seeraani. Seeraani kun. Malee akkanuma namni bakka argee nama ajjeesuu hin danda'u. Gama seera dhiyaate kanuma kanaafi seerri islaamaa yoo du'a isa murteessu wanni inni dagasu du'a kan itti murteessu taate du'a malee duuti namaa hin jirtu. Sunuu karaan ittiin bahan hedduu jiratu. Karaa dhiifamaa, karaa afwii yoo gumaa ta'e illee lubbuu namallee yoo ta'e karaa gumaa, karaa dhiifamaa hedduu godhe shari'aan. Lubbuun ajjeesinaa. Dhaalikum wassaakum bihi la'allakum tattaquun. Ummata jaahiliyyaa Arabaa waaqeffataa Arabaa sanirratti Qur'aana kana qara'e. Wanni wayyaan jarri wanni irra qara'amu kun afaan isaaniitiin. Kanuma kanaaf ni beekan waan qara'amu kana jechuudha. Yoo bakkuma takka takka hubachiisuu taate malee waan qara'amu ni beekan. Ammallee dabalataan maal jedhe? Faqaala Mafruuq reefu sooreyyii jara kanaatu jira jennee Mafruuq lakkooynee nama tokko Mafruuq jedhan namni kitaaba harkaa qabdan of duuba deebi'aa laala. Kana keessaa jaarsi Mafruuq jedhan abbaa gadaa Banii Sheeybaan jaarsi kun jeetu. Maa haazaa min kalaami ahlil ardi jeetu. Takkaan dhageenye Quraanaa beeku. Wanni kun haasawa warra dachiitii miti jeetu. Amma si galaan gaarii hayyummaa ni beeka. Aliyyee Roobaa Rabbi rahmata isaa haa godhu, amma dirre dhawaa jira namni Aliyyee Roobaa ni beeka. Rabbi jannata haa kennuuf jaarsa san. Hayyuu jaarsi sun. Qobbo'oo wajji dhaynee gaaf tokko darasa kitaaba waltajjii irratti himanii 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 mee carraa naa kennaa jee Aliyyee Roobaa. Carraa kennineef. Dhagayaa jee. Waan khabiirran tahe warra amma dura Qur'aana kanaa fi hadiisa nama dhoyse baatii sadi sadii firdii itti godhanii karshaallee buusuudha jedhe. Wali yeroo miskiin. Waan waltajjii sanirra haasayamaa jiru daqiiquma muraasatti beeke Aliyyee Roobaa. Yaa Aliyyee, yaa abbaa Aliyyee, way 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 waa kasaarreen jedhe. Odoo tokkichuma akka keetii kana qaraasifne badalan dire dhawatti akkasi iyyaa ture. Sumaa fi nam lama sadii akka keetii kana qaraasisee dhiise irra wayyaa jedhe. Jaarsoonni kun hayyoota jaarsotiin tun. Jaarsotii nama laafaan seeyan jaarsotii hin katabne tan dubbifne tana nama laafaan seeyitu baate. Maal jee jaarsi? Maa haazaa min kalaami ahlil ardi jee bar. Jaarsi takkaa waan dhageen kun. Haasoyni kun haasawa warra dachiitii miti. Walaw kaana min kalaamihim osoo haasawa warra dachii talee la'arafnaahu silaa ni beeyna jee nuti hayyoota ummata kanaati. Haasawna warra haasawa laaqee marqu. Kanuma kanaami warra haasaa xabbasu. Haasawa warra dachii silaa ta'e nu jalatti hin dhokatu jee. Haasawa dachiitii miti. Haasawa warra samiiti jee. Amma sii galee jaarsi kun qabame jechuun amma qalbii isaa Qur'aanni kun. Ammallee dabalataan Nabi sallallahu alaihi wasallam irra qara'e inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaa'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aayaata kana odoo hiikkaa isaa bareechinee beeynee dhugumaan gaqqabnee xiinxallee akka namaa gahu ni beeyta. Wanni toltuu ja'an aayaanni kun ni dubbate. Waan hamtuu ja'an aayaanni kun irraa dhoorke. A'ammu aayatin fi kitaabillaahi jedhaniin. Aayaata Qur'aana keessaa waan barbaadan keessaa argatan jedhe. Inna Allaha ya'muru bil-adli hogga jedhe. Rabbiin adlitti ajaja. Al-adlu at-tawhiid. Al-adlu dura islaamummaadha adliin. Al-adlu tawhiida. Al-adlu jidduu hawaasatti haqa dalagu. Jidduu maatiitiititti haqa dalagu. Jidduu ummatatti haqa dalagu. Adlitti ajaja. Ihsaanni yoo ihsaana laala akka itti bareedu tola oolinsa waan jedhan. Kanuma fedheenu haa ta'u. Tola oolinsatti ajajee bar Rabbiin ihsaanatti ajaje bar. Tolatti ajaje. Wa iitaa'i dhil qurbaa rahimaaf kennuu. Rahima gargaaruu, rahima maxxanfatuu. Wayanhaa anil fahshaa'i wal munkar, waan argaa dhageetiin hin tolle, badii waan jedhan irraa dhoorke. Badii waan jedhan bikulli anwaa. Badii fedhe haa ta'u badirraa dhoorke. Wal baghyi, daangaa dabruu jechuudha. Walirra daangaa dabruu, jechaan daangaa dabruu, hojiin daangaa dabruu, walirra adeemsumaa fi bobbaa gala keessatti daangaa dabruu jechuudha. Namni gariin wakaana amruhu furuxaa ta'a beeke, nama takkaa daangaa Rabbi irratti hin dhaabbatiin, wanni isaa hundi diigamtuu akkan ta'a. Aayata kanarra qaree faqaala Mafruuq, jaarsi kun jaarsa jabaa. Mafruuq kun maal jee hogga Nabiin aayata kana dabale? Da'awta wallah, Rabbittin sii kakadha, yaamtee jirta yaa Qurashiyyi jeeni bar, yaa ilma Qureeshiidhaa jeen. Nabi baanaa beeytee, Arabni gosti gosaa wal yaamte, gosti jabdu beeki. Yaa Qurashiyyi, yaa ilma Qureeshii jee bar. Dhugumaan nama yaamte, ilaa makaarimil akhlaaqi, gara haala bareedaa yaamte, wa mahaasinil af'aali, hujii babbareeddutti yaamte. Walaqad ufika, haqarraa gara galfamee jira, qawmun kadhabuuka, warri si kijibseese, wa dhaaharuu alayka, ka sirratti wal gargaaranii si dura dhaabbatan, warra haqarraa maqee jee jaarsi. Basi galee jaarsa takkaa Qur'aana hin dhageenye. Ammoo Qureeshiin waan isa godhaa jirtu odeeffannoo qaban. Kijiba of keessaa yaasan, haqarraa maqanii jiran, warri si kijibsiisee sirratti wal gargaaree si dura dhaabbate. Waan toltuu ja'an hunda itti yaamtee jirta jedhe. Ayatuma hanga Nabii irra qaree sallallahu alaihi. Akkana xabi'aan Arabni Nabirraa beeke gaafuma duraatu, amantii Islaama irraallee beeke, diin tokko ka gara haala bareedatti nama yaamu, waan fokkatturaa nama dhoorku. Fajrii Islaamaa ka duraa san Arabni guyyuma dura aayaata dhagaye waan kana ragaa bahe. Laqad da'awta yaa Qurashii ilaa makaarimil akhlaaq wa mahaasinil af'aal jedhu. Islaamummaan haalli akkana ture. Walaqad dhahara ta'ziimuhu lil akhlaaq fi kathiirin min kalimaatihi wa ahaadiisihi. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam haalli bareedaan, haala amalli bareedaan, ulfina inni qabu jechoota fiitin ibsaa turan Nabiin. Akkuma hujii fiitin ibsaa turan, jechootaan ibsaa turan. Hadiisa hedduu keessatti ibsaa turan. Mee hadiisa tokkicha kanarraa. Fahaa huwa Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam yaquulu mu'alliman li ashaabihi, sahaabaa isaa barsiisaadha, inna min akmalil mu'miniina iimaanan, mu'mintoota keessaa warri iimaanni isaanii akkaan guutuudha, ahsanuhum khuluqaa, warra haala bareedaa qabu jedhe. Shuf Islaamummaa, tawhiida, fardii, waajiba hojjannu kana maaltu bareeche ni beektaa? Maaltu bareeche? Haala bareedaa kanaa bareeche. Yoo haala bareedaa dhiifne, nama tokko zaata takka ta kafana hin qabne, nama deemu ka uffata hin qabne, akkas taate Islaamummaan. Akmalul mu'miniina iimaanan ahsanuhum khuluqaa, warra haala irra tolu, wa alxafuhum li ahlihi, warra maatii isaatiif laafaadha jechuudha. Maatiif laafaa jechuun akkam jechuudha? Rahmata qabu, laafintii qabu maatii isaa wajji jechuudha. Bakki irraa tolan achii beek. Ala kanatti toluun nama dhibu beek. Namuu alatti fayfaayoo ta'uu danda'a beek. Laakiin bakkeetii jabduun bakka manaati. Hedduu dhiirti alatti fayfaayoo jedhaniin manatti hogga gad deebi'e abuusan qamxariira, fuulli isaa akka fuula guyyaa qiyaamaa fakkaatu. Kolkola. Hedduu dubartiin ala kanaa faarsan fayfaayoo jedhanii manatti hogga ol deebite abuusan qamxariira. Bakkiti itti tolan asi. Tolinni namaa bakkiti itti mul'atu maatii keessatti. Maatii keessa yoo fashalte ala kana fuula diddibdee seeqinsa kijibaa takka agartee artificial. Seeqinsa artificial jira. Ati amma gammaddee seeytee, seeqinsa kijibaa jira immoo ka protokoola akkuma. Kana ala godhuu dandeessi. Abbaa fedheen sobuu dandeessi. Laakiin seeqinsi dhugaa bakki itti dhufu, hammeenyi dhugaatis bakki itti dhufu. Khayrukum khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahlihi li ahli je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Irra caalaan keessan nama maatii isaatii tole, ani immoo irra caalaa keessanii maatii tiyyaaf je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanuma kanaame. Maatiin tolina sirra, tolina kee dura ijoolleen tee haa qananiitu. Tolina kee dura jaartiin tee haa qananiitu. Tolina kee dura maatiin tee itti haa qananiitu. Yoo dhugaan tolina qabaatte. Yoo akkas sirraa maqe immoo amma asirraa chaarjii guuttadhu. Kanuma kanaame. Haalli kun yoo golom'ata qabaate. Mana kee keessatti asirraa chaarjii guuttattan jee. Haasawa Nabii kanarraa chaarjii guuttee sallallahu alaihi wasallam Ramadaana baranaa kana bu'ura godhachuudhaan nama maatiin isaa irraa gammadde taatatu. Kana kalaame nama maatiin irraa gammadde taatatu. Mu'mina irraa jabaan nama haala bareedaa qabu jee Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Waan darajaa salaata irra caalu, darajaa soomana irra caalu isinii himuu jee Nabi sallallahu sahaaban gaaf tokko. Darajaa salaataa, darajaa qiyaamaa, darajaa siyaamaa. Eenyu himee argamaa Rabbi? Qaala husnul khuluq jee haala bareedoodha jee. Darajaa soomanaa, darajaa siyaamarra, darajaa qiyaamarra dhaabu husnul khuluq jedhanii. Inna aqrabakum ilayya wa aqrabakum minni majlisa yawma alqiyaama ahaasinukum akhlaaqa. Namni natti dhiyaatu ka guyyaa qiyaamaa teessoo oollaa kiyya taa'u ummata kiyya keessaa warra haala bareedaa qabu jedhe. Shuf laal, salaatallee hin jenne, salaanni hama jechuu laafa jechuu kiyyaami. Hajjii fi zakallee waajiba gurguddaa silaa qabnuu jiraami. Sanillee odoo hin ji'in warra haala toleetu, warra haala amala tole ka salaan salaat dabalata salaataati uffata kun haala amala warra toleetu na dhiyaata jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maal fakkaata haalli keessan maatii teessan wajji? Yoo jaartillee qabaatuu baattan obboleeyyan numa qabdanii mii isin gariin kun warri fuula kiyya dura taa'u kun? Obboleeyyan hin qabdanii yoo? Maal fakkaata jiruu obboleeyya keenya wajji yogguu jiraatu? Haadha abbaa kee wajji yogguu jiraatu maal fakkaata haalli? Ilmoo jirata haati ganamuu yogga buna buufatte. Ah, yaa ilma kiyya, yaa Rab, yaa Rabbi, ilma kiyya kana bakka guddoon naa ga'i. Ilma je'anii jira ni beektaa ilma akkasii ati? Buna buufannaan dullattiin sana eebbe. Ilmaa jira ka buna hoggarra buusan Rabbi qarxame isaa haa godhu jedhan. Hiriyaa ta'e keessaa Rabbi si haa fuudhu jedhan. Aboo mucaa na salphiftee, Rabbi si haa salphisu jedhan. Hin beektu akkanaati. Moo beekas dhoysuu feetan? Nama biroo dhoysaa, anna dhoysuu hin dandeessanii. Ani nama hawaasa ganda waan inni ta'e beeku baabaa. Ati amma ilma sanirraa kami ati amma? Ilma ganamuu haadha abbaan eebbisani moo ilma ganamuu du'aayii itti godhani moo ka du'aayii godhaniif? Kami ati, ilma kami? Allahu alam. Rabbi nu haa tolchu. Ammoo Ramadaana baranaa kana sababaa godhachuudhaan ilma ganamuu haadha abbaan eebbisan ta'uun dirqama ta'a. Hogga oollatti ichi baanee hoo? Maal hariiroon ati oollaa wajji qabdu maal fakkaata? Gaa gandaa jira, oollaa qabna, hiriyaa jira. Maal fakkaate hariiroon? Gandi sirraa rakkataa jira moo akkam godhaa jira gandi? Gandummaan kee kun sirraa rakkachaa jira moo si eebbisaa jira? Oollaan. Saahiba kee wajji yoo hariiroon tee maal fakkaate? Mee atuu uf laali. Ni tolchina. Ahsinukum akhlaaqa, nama haala bareedaa qabu taasifna inshaa Allah. Amma agartanii akkanatti Nabiin jechoosa taatiin ibse. Walam takun haadhihi al-akhlaaqu maqsuuratan alaa qawmin duuna aakhariin. Sagalee tiyya ni dhageessanii? Isin ni dhageessanii mee? Ee bara, alhamdulillah. Akka gaarii dhaggeeffadhaa. Warri waa waraabu goraa goru, waan Rabbi goraa gorsiisa. Masii galee haalli Nabii bareedaan kun sallallahu alaihi wasallam, anillee Rabbi na furee wanni tunuu naan taane. Haalli Nabii keenyaa bareedaan kun lam taqum maqsuuratan alaa qawmin duuna aakhariin ow xaa'ifatin duuna xaa'ifa. Laal gaa, wanni bareedduun takka tana laal. Haala amalli Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam bareedaan kun ummata tokko irratti bareedaa ta'ee ummata tokko irratti hamaan ta'u. Garee takka irratti bareedaa ta'ee garee takka irratti hamaan ta'u. Hunda namaa biratti gaarii haalli Nabii sallallahu alaihi wasallam. Haalli ilmi namaa qabu namoota darajaa goonee ramannee keenyee qabna, nuti namoota ramannee jirra mataa keenya keessatti. Warra yoggaa isaan bira dhufne uf tolchinee, ufis bareechinee, afaan isa xaawwannee gaarii taanee mul'annuu jira. Kana wakalaami tuuta akkanaa jira. Tuuti takka immoo ta jiddu magalaa jira, ta walumaan wal fakkaannee tuma oriinu. Tuuti takka immoo ta nuti humaa itti yaadnee jira. Haalli Nabii akkanaami. Abbuma fedhe biratti haalli Nabii sallallahu alaihi wasallam tuuta takka irra gabaabbataadhaa miti. Bal dhaharat waadihatan jaliyatan fi kulli ta'amulaatihi sallallahu alaihi wasallam. Ni deebi'e. Agartanii, haalli Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam tuuta takkatti gaarii ta'anii tuuta takkatti hammaatuudhaami. Garee takka biratti gaarommanii garee takka biratti hammaatuudhaami. Bal dhaharat waadihatan jaliyatan fi kulli ta'amulaati. Hujii Nabiin hojjetu hunda keessatti. Bareeduminni haalaa amala isaa dirree baatee mul'ate. Fakkaana kathiira al-mukhaalatati li ashaabihi, Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaa wajjin walitti makata hedduu. Duuba garaacha sahaabaa isaa jiraata, sahaabaa isaa wajji jiraata. Lam ya'tazil, hayli inni jabaatee gam, lam ya'tazil anhum abadan. Takkaa nabiin sahaabarraa bahee hin beeku. Sahaabaa isaa wajji jiraata, sahaabaa isaatiif jiraata, sahaabaa isaa keessa jiraata nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Kaana yujaalisu fuqaraa'a, miskiina wajji taa'a. Wayarhamu almasaakiina, miskiinaaf rahmata godha. Fuqaraa'a wajji, miskiina wajji taa'a nabi sallallahu alaihi wasallam. Wajji nyaata, wajji dhugatu. Warri ambiyatti dhiyaatu darajaa duratti, warri ambiyaa dura hogga isaan dhufan ambiyaa qeebalu. Du'afaa unnaasi janiini bar. Ummata keeysaa, hawaasa keeysaa, diinagdelleen hawaasummalleen warra silaa gaxaana je'ee namni lakkaawu santu dura nabitti aana sallallahu alaihi wasallam. Nabi qofaami, ambiyootuma ergame hundaa warri duratti aane ummata masaakiina, ummata fuqaraa'aati. Nabiin miskiina wajji ta'a, wajji nyaata. Watasiiru bihi al-amatu, gabrittiin harka qabdee karaa Madiinaa gubbaa isaanii deemu. Gabrittiin takka ta gabroota Madiinaa harka qabdee achiin gortee haajaatti himatti nabi sallallahu alaihi wasallam. Beeki, nabiin hogga nabiyyii qofaami, ra'iisu dowlaa. Beeku, dowlaa islaamaa haarawa san bulchaan isaanii nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyi rabbiiti, ashraful khalqi, ashrafu man waxi'a tharaa. Irra caalaa nama dachirra miilaan deeme, irra caalaa nama samii rabbi jala deeme. Gabrittii warra Madiinaa harka qabdee kararraa achiin gortee haajaatti himattee, hogga isin haajaa fixatte haajaa isii fuudhee deema nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkanas sahaabaa wajji jiraata. وكان يعود المرضى، نما dhukkubsatu gaafata. ويشهد الجنائز، جنازة دقا. ويزور صحابة، أصحابا سا زيارة mana isaaniit. ويزورونه في بيته، صحابانis bira dhufan، bira dhaqa، bira dhufan. وهو في كل ذلك، yeruma tana hundaa'u nabiin ni seeqa. Xabi'aa isaatu ni seeqa. Jariir Abdallah jedhanii sahaabiin tokko kije, ما رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا ضحك je. Nabiin na argeetuma takka seequ malee hin taane je. Takkumaa nabi qunnamee nabiin fuula kiyyarratti seequ malee hin taane je. Akkana turan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Agartanii, munbasit al asaariir, hidhaa addaa tana ni beektaa? Akkana jedhan, adda tana akka tattaatu ni qabdanii mi? Bakki tun takkaa nabi dukkanooytee hin beektu, ni ifti bakki tun. Ifaadha fuulli isaa. Kanuma kanaami fuulan guuruu namatti aaru. Mutahallil alwaji, fuulli isaanii af. وكان رحيما بأمته تمام الرحمة، رحمة godha ummataaf, rahmata guutuu ta'e. وبالمؤمنين رؤوف رحيم، رحمة qabantu. ما خير بين أمرين، waa lama yoo filachiifame nabiin، إلا اختار أيسرهما، tarra laaftuu qabata, ta ummata isaatiif irra laaftu. Yoo dubbiin filmaata taate, yoo dubbiin dirqama rabbii taate, silaa dirqamni kan godhan hin qabu. Yoo filachiifame immoo ta ba'aansii ummata sarratti irra laaftu san filata. Uf hin laalu, ummata isaan laala malee. Ta isa tolteemi, ta isa biran laafteemi, ta ummata isaatiif irra laaftu san filata nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Waan diliin ta'iniin. Yoo dubbiin sun dilii taate immoo كان أبعد الناس عنه، nabiin dilirraa ni fagaata. وكان كثير العفو، dhiifama namaa godhuu guddata nabi sallallahu alaihi wasallam. كثير العفو waan خذ العفو وأمر بالعرف akka rabbiin jeen subhaanahu wa ta'ala. Irra namaa dabruu qabadhu jee. Dhiifama namaa godhu. حتى عمن ظلمه، nama isa miidhe fi وبالغ في ظلمه، isa miidhuu keessatti daangaa kadabre sanillee nabiin keenya rahmata godhaaf, dhiifama godhaaf sallallahu alaihi wasallam. Dhiifamni kun xabi'aa nabii keenyaa ture sallallahu alaihi wasallam. Waa dhiifama godhuun amala keenya haa ta'u hadaraatu. Hadaraa, bakka bobbaatan, bakka jiraatan, nama goggogaa tokko haa waan isarraa achi hin jenne, nama dhiifaman beeyne tahanii argamuun gaarii miti. Yoo rabbiin dhiifama naa haa godhuu feet, namaa dhiifama godhuu danda'uu qabda. Atuu dilii hedduu qabda, yakka hedduu qabda, rabbi irraa dhiifama eeggatta. ألا تحبون أن يغفر الله لكم. Akkuma rabbi dhiifama sii godhuu jaalattu san. Yoo namni si miidhee sit dabree dhiifama godhuu danda'uu qabda. Namaa tokko tokko namni kadhatee dadhabee, manguddoon kadhattee dadhabdee, itti deemtee dadhabdee, naafi inni dhagaa caphe, ani du'eetuman dabra, dachii tanarraan dabra, fuula keenya duniyaa irratti Rabbi wal agarsiisin, qabrii tiyyarran dhaabbatiin kolkola'u. Maaluma jasa ba'aan dillutu. A'uuzu billaahi mina shayxaani. Aboo akkanan godhatin obboleessoo. Yaa obboleessoo, akkanan godhatini. Waa hedduu silaa Rabbiin akkas siin je'e tasi qabdu hedduu galmeeti keessa jira. Kanuma kanaami dhiifama godhuu amala godhachuu gaarii. Afwi xabi'aa nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. كما كانت أخلاقه عظيمة في بيته، haalli nabii keenyaa amma sallallahu alaihi wasallam mana isaa keessatti haala guddaa tureetu. وفي تعامله مع غير المسلمين، nama islaaman tahin wajjillee hoggaa hojjatu, nabi sallallahu alaihi wasallam haala amalli isaa darajaa guddaarra jira. Akkasii bar nama yaadan wal dhaban, ka amantiin wal dhabdu, ka ilaalcha wal dhabdu. Duniyaa jechuun akkanumaa beeka. Duniyaa jechuun biyya namoonni yaadan wal dhabu, amaltiin wal dhabu, ilaalcha wal dhabu, ganda tokko keessa wajji jiraatu jechuudha. Lakkii an jiruun tun naan taatu yoo jette, Sayyid Abdallaa galuu qabda. Bakkiti kophaa ofii ciisan Sayyid Abdallaa jirti. Akkanuma godhaami. Wal bira achi faan koneessanii wal bira nama dhibu, xiqquma achi tarkaanfatta, achi galitu. Dachii jala yoo awwaalamte kophaa teeti. Nam tokko wajji waliin geessitu. Ammoo waan dachii tanarra deemtuun, dachii Rabbii tanarra deemtuun, nama si faalleessuu jira. Nama yoo fedhe yaada kee jibbuu jiratu. Akkasii beeke, maal ati malaayikaadhaa silaa? Akkam ta'uu feetaa? Kanaan wajji deema. Kanaan wal baatee wajji deema. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ganaa dhufa kun kitaabni achitti haasoyna. Baaba kophaa qaba. Aduwwii isaa wajjillee hoggoo hojjetu. Hattaa namuma isa abaarullee, ka isa dhawaa jirullee, akki nabiin itti wajji hojjetaa ture sallallahu alaihi wasallam haala bareedaa ilmi namaa dhaqqabuu hin dandeenye. Duniyaan har'a wanni isin irraa agabde takka siiraa Nabi Muhammad hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Maal jedhan hayyoonni warra dhihaa? لو كان محمد حيا، odoo har'a Muhammad lubbuun jiraate, rakkoo aalama keenya har'aa kanallee furmaatanii kennaaf jedhan Muhammad. Akkasii amana. Nabiyyi ta'uu isaan aman. Dhiira furmaata, dhiira furmaanni harka isaa jiru. Silaa har'a jiraate rakkoo wal xaxxuu har'aa tanallee furmaatatti ni laataa jaatu. Akkasii amana. Hawaasa musliman tahin ka isa wajji jiru wajji nabiin akkamit jiraata. بل وتميز، adda ta'e numa nabiin، بمعاملة أعدائه، nama xilaatasaa، ومبغضيه، nama isa jibbu wajji jiraatuu keessatti bifa addaa، برفق وأناة، laafintii fi suutajjatuudhaan. وقد شهد بحسن خلقه، haala nabii bareedaa ta'uu namni ragaa bahe Abu Sufiyaan قبل أن يسلم. Amata 18 moo maal nabiin lole abbaan Sufiyaan. Abbaan Sufiyaan laafa seete akka booda islaamee jaarsa jabaa sahaabaa ta'e kun amata 18, amata 10 nabiin Makka jiru san nabii moromaa ture sallallahu alaihi wasallam. Nabiin Madiina galee ama 8 taa'ee fatii Makkaa waggaa inni cabsu amanni kun meeqa, 18 gahe. Guyyaa fatii Makkaa kana islaama yoo jaarsa kun. Mee dhaggeeffadhu waan jaarsi kun jee. Odoon islaamiin وهو زعيم المشركين، hoogganaa mushriktootaati. فقال عند إسلامه، هو إسلامه maal jee nabiin؟ والله jee، إنك لكريم، ati dhugumaan dhiira colleedha jedhu. Abi Sufyaan jee bar, nabiin jee bar, ilma adeeraniiti qoomin tuni, ati dhugumaan dhiira colleedha. ولقد حاربتك، siinin lolee si dura dhaabbadhe، فنعم محاربي كنت، dhiira wajji wal lolonillee nama baaftu taate jedhuba. Lola keessattillee dhiira turte jedhu. Amma sii galee, dhiirummaa jeynummaa gartee humnaan reebanii waa dhawuutiimi. Dhiirummaa akhlaaqaati. Dhiirummaa adabaati. Maal jedhanii, discipline moo maal jettanii, maal wanni waan akkasii sun afaan Ingiliisa maal jetta baabaa? Kanaa bar hayaata lolli isaanii, duulli isaanii, jiruu jireenyi isaanii seera sir'aata qabatu. Dhiira taate jedhe, dhiira ta'uu si argee, maal jettanii, siin loleetiin dhiira ta'uu si argee. ثم سالمتك. Si wajjilleen sulhii godhee araarallee si wajji uume, fani'mal musaalimu anta, dhugumatti nama araara keessattis dhiiraa, ka lola keessattis dhiiraati ati, fajazaakallaahu khayran, Rabbi khayrii galata si haa galchu. Masii galee akkana ta'uu hin dandeenyu. Amma naa ati jayna taanee an fariiraa taanee bashaq waa godhuu argachuun ni mala. Ammoo rahmanni dhabamuun ni mala duuba. Jaynummaan teenya jaynummaa rahmanni keessa jiru argachuun kennaa Rabbiitii beeki. Jayna ni injifatu kana eenyu qaba? Nabii keenya Muhammadii qaba sallallahu alaihi wasallam. Isaa fi warra isa jala deeme. Maal jaan duniyaan hogga kataban? A'zamul muhaaribiina rahmatan. Taarikhni duniyaa tana irra nama hedduu duula godhe baabaa kiyya. Duula olaantummaatis haa ta'u, duula balleessine, warra biyya dhaqee daaraan goone, warra ummatatti duule xiqqeessine, ummata salphifne. Akkasii bar innal muluuka idhaa dakhaluu qaryatan afsaduuha waja'aluu a'izzata ahlihaa adillatan. Ummata ummanni rahmata qabu arhamul ghuzaat ghuzaatul muslimiin jedhan. Eenyu? Warra seenaa katabu warra dhihaatu akkana jee. Islaamaame. Hunda qoratanii wal bira laalanii hogga laalan warra duriyaa tana keessa duula geggeesse. Duulli rahmata qabu duula Islaamaati jedhan. Maaliif? Seera qaba, heera qaba, adeemsa qaba, amantii ittiin hoogganamu qaba. Biyya Samarqaddii jedhanii naannawaa wanniidhaa kana. Umar bin Abdi Alaziz gaafa ture Abbaan inni duulaaf ganda sanitti erge odoo ummata tokko ganda tokko da'waatti godhee gara Islaamummaa hin yaamin ummata itti cabseetuma ganda qabate. Odoo ergaa takka itti hin ergin. Qabame ummata san qabe ganda. Hayyoonni ummata sanii odeeffannoo Islaamaa ni qaban. Aboo odoo yaamina tokko nuun dhiyeessin Waamicha amantii nutti hin fidiin biyya teenya weerarteeyi jedhaniin. Nurraa ba'uu qabdaa jedhan. Ni dide. Biyya Shaamitti Dimishqa Umar bin Abdulaziz bira deeman. Nama ergan. Mee silaa wafdii godhanii nama ergatan. Himannaadhaaf dubbii tana. Ajala dhaggeeffadhu waan kana. Mee amiira nagarsiisaa jeeni. Manni amiiraa ee miskiina wallahi. Portokoola dilli yaa'ii kun hin jiru nagarsiisaa jennaan uunoo mana sana jedhanii ni dhufe. Hoggaa dhufu maal arge namtichi tokko ka horofa jiisee mana isaa bakka qaawni jiru cufatu. San arge. Deebi'ee aboo amiira nagarsiisaa jeeni. Aboo sin garsiifne kuna namticha waa jiisu kana ee namticha kanaatu amiira. Wa ajaa'iba rabbi. Eh? Waan jiru wallaale tokko dhufee akkana haajaa akkanaatiif hin dhufe jee itti himate duuba. Haajaa akkasii himate waraqaa takka fuudheetuma saxruma takka. Tarree takka qofa daqiiqaa hogga waraqaan tun si bira geesse irraa biyya san irraa akka baatu jedhe. Mee ati nama biyya cabse gad lakkisu eessa duniyaa irra gale? Saxraa takka qabatee achii as garagalee Maal saxraan tun namticha askara waraana ajajaa waraana ka biyya takka cabsee keessa jiru saxraan tun akkam maal namtichi sanii gooti jechaatuma waraqaa qabee bulaa bulaa karaa kana biyya galee ganda hogga dhufe maaliin galte boo kunoo waraqaa tanaan gale sayaa namaan namticha askara waraana dila kanaan biyya cabsee biyya qabatee taa'u waraqaan saxraan takka maal gooti namticha kanaaf haa ta'u mee ittuma geessaa jedhanii Waraqaa itti kennan. Waraqaa yogguu akka laalu. Waraqaa lafa kaayetuma daqiiqaa tana labsii godhu ol ka'eetuma. Daqiiqaa tanatti meeshaa teessan walii qabattanii ganda kanarraa akka baatan. Wallaahi gandi sun akkanuma laalee maali boo adeemsi kanaa jedhan duuba. Hoggaa in isaan gandarraa bahuuf darsa gotan nuti islaamoyne taa'aa ofirraa jedhanii. Maal jechuudha seerri kun sir'aanni kun kabajaan tun Rahmanni kuni duula Islaamaa san keessa ture. وبعد فإننا لن نستطيع أن نستقصي أخلاق الرسول صلى الله عليه وسلم akkana jee amma namtichi kitaaba barreessu kanaa jee haala nabii keenyaa hoonga geenye haala amala isaanii sallallahu alaihi wasallam ka wanni takka nu jalaan hafne jala deemne hunda dhiheessuu hin dandeenyu jee. Waraqalleen nuun fuutu nillee hin dandeenyu jee. Fi safahaatin qaliila waraqaa xiqqoo amma asirra kaa'e tanattin haala amala nabii odeessee fixa yoo je hin danda'u je. Faqad kaanat akhlaaqu Rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam, haala amalli Nabii keenyaa, mahaxxa iijaabi kathiirin minal muslimiina wa ghayril muslimiin, bakka namni muslimaatii fi namni muslima hin ta'inilleen irraa ajaa'ibee dinqisiifate san ture haala amalli Nabii keenyaa sallallaahu aleyhi wasallam. Fahaa huwa dhaa al-mustashriqul Berexaanii, namticha Ingiliiz mustashriqa jedhaniin. Mustashriqa kana kaleessi himee mee? Mustashriq jechuun warra biyya dhihaa kana ka biyya bahaa tanatti godaanee, biyya Arabaa tana maqaa barnootatiin hawaasa kana keessa jiraatee seenaa fi amantii fi jiruu jireenya ummata kanaa qoratetu. Ummata akhxaraa beeki, amantii Islaama irratti illee irra hamaa ummataati ummanni kun duuba. Li'annahu ni beekan. Ama 30 faa ka as taa'eetuma salaata nama wajji salaatu keessa jira. Ka namni Islaamummaa isaan beeku. Amata dheeraa salaatu as. Dalagaan isaa qorannaadha. Booda galee kitaaba kataba warri kun duuba. Warra mustashriqa kanarraa ka Berexaaniyaa William nama je'aniin, William Moore ka ja'amu, yasifu hayaatahu qaa'ilan, sifa nabi Muhammad, jiruu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fakkeeyse. Kitaaba katabe namtichi kun, Hayaatu Muhammad jee. Takkaas Arabni namtichi kun jarri kun nu qorataa jira Arabni hin beeyne tu. Yuunivarsiitii maal jedhaniin biyya Azhar tanas ni seenan, ta biyya Morokkoo tanas ni seenan, ni qaraanii bar. Akkuma xalabaan tokko biyya takka yaatee barattoonni biyya adda addatti carraa barnootaa argatee qaru, akkasuma qara'an. Gariin Islaama fakkaatanii qara'an. Qur'aana sirra haafiza, siiraa, hadiisa abbaa fedhe wajji gatteessee itti moromuu dandeessu. Rabbi wajji sitti hin fidin, ati nutii aana oownan beeyne. Rabbi warra sanii wajji walitti nu fidin. Ati Islaamaa ka aana oownan beeyne. Namticha Islaamaa hin ta'in ka Qur'aana kee beeku. Rabbi wal dura sin dhaabin yaa baabaa kee. Akkanuma asuma si haa dhiisu. Li'anna uree wannus nuu eeybii taati uree dura eeybumaa hubarsun. Maal jee mustashriqni kun kitaaba katabe, Hayaatu Muhammad ka jiru. Maal jee kitaaba kana keessatti? Bakka tana qajeeloo dhaggeeffadhu, amma sirraa xumuruuf hin deema. Kaanati suhuulatu suuratan min hayaatihi kullihaa jee bara. Karaa gabaabaan lafa kaa'e. Laafinni uffata keessatti, nyaata keessatti, jiruu keessatti, wama hunda keessattuu haala Nabi Muhammad jee sallallahu alaihi wasallam. Jiruun laaftu naan jee bar gurbaan tokko, namumaatu ulfeesse malee sawnoo akka abbala'u naan jee, sa'aa kan namaa tolchu tokko, zakkii tokko ka sa'aa tokko sa'aa dhagaatti namaa jirjiru dildila irra jiru, dildiluma irra jira zakkii tokko. Ni agarta, sa'aa namaaf mimicciiraa, manzaras namaaf tottolchaa, dildila Dirre Dhawaa kana hin beektu? Akkana ganda gamanaa kana keessa jira amma. Sa'aa xiqqishoo takka waatti naa jirjiiree qarshii 50 kan isa zakkii odeesse kami jennaan asumarraa qaba inni meeshaa isaa. Waan ittiin jiraatu borsaa tokko asii gakkaayate asumarraa qaba. Sa zakkii akkam jennaan sheekaa jee. ኑሮ ሀያት ነው jee, ሰው ነው ያካበደው naan jee. ኑሮ ቀላል ነው naan jee, ሰው ነው ያካበደው። Wallahi umritti dhirama dhufu caasatu. Jiruun gaafa manni fooqin hin ijaaramin, gaafa daawwitiin hin jiraamin, gaafa karaan isfaaltii hin ta'in, gaafa qibaabni dhagaatti daakan malee hin jirre, namni jiraate moo hin jiraanne? Maaliif ustaz? Manni haakimaa tokko duniyaa kanarra hin jirre, muka hadhaawaa fi habasuuddaa fi xalataan malee jiraate moo hin jiraanne namni? Numa jiraan, jiruun akkanaa barbaabaa kiyya. Lakkuma guddachaa deemnuun yaa'iin nutti dhufte. Wallee qoonqoo hammaanne akkana waganaami. Hulaan dhukkubaa, hulaan rakkoo, hulaan cinqii hawaasa kana banamaa ture. Mukuma hadhaawaa qofa jaarsi gandaa beeku nama tokko anuu gaafa daa'imaa yoo nama xiqqoo garaan ciccineessee ma abbaa bollu bira dhaqaa, muka hadhaawaa mukuma tokko buqqisee kennaaf haayi. Wallahi yaa miskiina, wallahi maali jiruun akkasii jedhu. Odoo fooqiin takka dachirra hin jirre hadaaraa jaaree namni walis bulchee beeki, manuma zimbii keessa, mana biyyee keessa galeetuma wal bulchee beeki. Jiruun muuxataatuma dhufte malee nu dura turte. Suhuula laafintiin tun hayaata Nabi Muhammad keessa jirtii jee namtichi kun. Namtichi Islaamaawwiin kan mustashrik Berexaaniin kun amrii laaffisanii jiraatu. Kuni haala nabiiti jee taakka. وكان الذوق والأدب, naamusni, adabni, zawqi fi adabni kun hiikkan isaa tokkichuma inni. Adabni من أظهر صفاته, fakkii nabii keessaa ka ol bahee mul'atu adaba jedhu. كذاك أدبت. Hattaa saara min khuluqi annii wajadtu, adaba akkana goosifameetiin akkana guddifamee wanni adabarra caalu hin jirtuu jee ban namtichi. Irra wanni abbaan ilmoo ufii dhaalchisu adaba jedhanii bar. Adabni waan si gargaaru ni beeyta? Waan argatte jabeeyfatuu, ta dhabde barbaaduu, nama oollaa kee jiru kabajuu, nama wajji jiraattu kabajuu, hayaa qabaatuu, waan dalayduu fi bobbaatee galtu keetti hayaa qabaatu. Kennaan abbaan ilmoo ufiitiif kennu irra caaltuun kennaa adaba jedhan, naamusa jedhan. Adaba haala nabii keessatti hogga nama wajji dalagu sallallahu alaihi wasallam adaba qabaa jee, li aqalli taabiciihi jee. Laal, irra laafaa nama isa jala deemuu. Namni sila akkas bara jiruu namatti nabi biratti illee ta'uu haa baatu, namni sadarkaan sadarkuma walii kaayaan haa bannu, sadarkaanuma qaba ban. Namni sadarkaa olaantu, sadarkaa jiddu gala, sadarkaa zeeroonis ni jirtu nu bira. Duuba achii gad ree namni nu nafne. Hattaa namni darajaa irraa gaditti namni laalu sunilleen nabi biratti sallallahu alaihi wasallam hoggaa wajji mu'aamalaa godhu, wajji hojjatu, adabni isaa yeroo san irra mul'ata jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Fattawaadu'u, gad uf qabuun, uf ol dhiibuu dhabuun, uf guddisuu dhabuun, tawaadu'ni, washafaqatu, garaa namaa laafuun, wassabru, obsi, wal iithaaru, ufii dhabanii namaa kennuun, ufii agabanii nyaachisuun, waljuudu, arjummaan, sifaatun mulaazimatun lishakhsihi, sifa takka ta nabi wajji addan baane jee sallallahu alaihi wasallam. Abadan wajji addan baatu yeroo takka jee. Akka gaaddidduun teessi wajji addan baanetti tawaadu'ni, gad uf qabuun, garaa namaa laafuun, sabriin, ufii dhabanii namaa kennuun, arjummaan sifa nabi wajji addan baane jee. Namticha kana akka tabee beeka. Mustashriq Berexaanii kana ka Ingiliz kana. Muslimaami namtichi kun, dhugaadha lafa kaayee malee nabitti amaneetiimi sallallahu alaihi wasallam, dhugaa jirtu kaaye. Wajaalibatun limahabbati jamii'i man hawlahu, wanni jaalala nama isa moggaa jiruu kana isaa kennee namni gama isaa butame sababaa kanaafi jedhu. Fabimaa rahmatin min Allaahi linta lahum walaw kunta fadhan ghaliidha alqalbi lanfadduu min hawlik. Rahmata Rabbiin qalbii tantee keessa si kaayeefi isaanii laafte je. Odoo haala hammaatte, qalbii jabaatte, nam tokko si bira hin jiru jee duuba. Akkasii bar namni isa biratti wali qabamu, abbaa maatirraa kaasi, dura taa'aa afoosharraa kaasi, kanuma kanaami, akkasumaan araddatti ol deemi, akkasumaan magaalatti ol deemi, akkasuma rahmanni, sabriin, obsi, jaalalti haala amala isaa ta'uu qaba. Wanni qalbii namaa si biratti hidhu horiidhaami. Qalbii namaa wanni nama bira qabu jaalala qofa. Tawaadu'aati qabdu. Wajji jireenya bareedaa sii fi nama kana jidduu jiru, laafina namni sirraa argu kanaatu nama si biratti hidha qalbii namaa. Namni kanaan nama booji'a malee waan birootiin nama booji'uu hin danda'u. Haalli nabii keenyaa akkana ture sallallahu alaihi wasallam. Falam yu'raf anhu, akkana jedhe namtichi kun, ka Berexaaniyaa kun. Nabii kanarraa guyyaa tokko hin beekamne. Annahu rafada da'wata aqalli nnaasi sha'nan. Irra laafaa namallee waamicha inni taasisee fi nabiin irraa hafe jechuun taarika keessa hin jiru jedhe. Irra laafaa nama, namni tokko makiinaa maal jennu huccuu hodhu. Muslimallee mi huccuu hodha magaalaa keessa taa'etu, huccuu har'aatu namni maallaqa irraa dhabee, ta gaafa nabii sanfaa maal gaafata sallallahu alaihi wasallam, maal irraa argatanii? Nabii keenya laaqana afeeree dubbaa fi biddeena kenneef duuba. Ati amma hulbata irratti nama guddaa tokko kan magaalaa hulbata irratti hulbata marakitti ni afeerta. Ni afeerta. Inninuu yoo dhufe akkam ja'a inninuu? Sodaaf hin afeerree baratu ni sodaatta. Maal naan ja'a, akkamiin naa dhufaa, mana kiyya kana naaf dhufaa jee dhiisa. Abdii irraa hin qabu. Abdii sirraa hin qabanii beeki, sheekas ta'ii darasas ta'ii ati. Abdii sirraa hin qabu namni, amma mana kiyya kana dhufeen waan na wajjin numa nyaata. Maal hin godhaan of qaanyeessi jedhanii dhiisan. Namtichi sun ati waan inni dhiyeesse hin laaliin. Nyaata inni dhiheesse hin laalin. Nabuma daffaree afeeruu kana laale. Afeerrii namaan diduu, laafaa jabaan isa bira wal qixaa, portokoolaan qabuu, yaamina namaa hunda ni owwaata jee yaame. Nabiin dhufee nyaata isaa nyaate. Dubbaa dhiyeesse. Nabiin dubbaa nyaata sanirraa filate jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Anasii jaa beek isaa dubbaa filatu argeetiin guyyaa sanirraa hin dubbaa jaaladhee jee. Akkam jettaa mee ati? Akkana turan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni irra laafan tokko Nabi yaamee takkaa Nabiin yaamina isaa dide jechuun seenaa keessa hin jiru. Walaa hadiyyatan, hadiyyaa takka, kennaa takka, sagurat, hamma feete xiqqaattus, kennaa namni isaa kenne takkaa Nabiin tuffatee hin beeku. Wama fedhe haa ta'u, akkamitti waan akkanaa isaanitti kenna hin ja'an Nabi. Akkamitti waan hanganaa tana dhiisuu irra naa wayya je'ee filata namni. Li'annoo waan akkanaa akkamittiin itti kenna. Kennaa xiqqollee takkaa tuffatee hin beeku. Wamaa kaana yata'aalaa, hedduu uf ol hin fuudhu. Wayabruzu fi majlisii, hogga sahaabaa keessa taa'u mul'atee bakka godhaniifii teessoon isaa portokoola hin qabdu. Walaa sha'ara ahadun cindahu, namni tokko ka isa bira taa'u takkaa ufitti beekee hin jiru, annahu laa yakhtassuhu bi'iqbaalihi, sa nabiin kun gama kiyya garagalee hin haasawu, gizee hunda garuma nama biroo garagalaa je'ee namni isa moggaa taa'u takkaa itti dhagayamtee hin beeku. Hunda ijaan irra deema duuba. Qoodefii waliin ga'a duuba. Namtichi tokko gaaf tokko, ee miskiina wallaahi. Nabii keenya dura taa'a sallallahu alaihi wasallam. Laalanii haasawan, laalanii itti haasawan. Wahii itti dhagayame duuba. Sidaa nabiin xiyyeeffannaa naa qabanii je'ee waa itti dhagayame duuba. Kanuma kanaafi yaa ergamaa Rabbi, man ahabbu naasi ilayka jedhe. Ufumaawuu kajeelee beeki inni. Illaa nuun ani sahabaa keetti edaa gatiin qaba. Edaa nabiin qaceelloo xiyyeeffannaa naa kennanii je'ee asumarra dhaabbatee, yaa ergamaa Rabbi, man ahabbu naasi ilayka jedhe. Nama keenya kana keessa eenyu irra jaalatta jennaan, Aishaadha jeeni ban nabiin. Mee ati amma mee isin amma namni fuudhellee numa jira, kan fuudhillee numa jira. Mee dhuguma sanii yoo uf goggodhuu taate malee dila namaa kana kee teessee jaartii tiyyan jaaladha ni jetta? Maal jettan? Mee kanumti amma shiifa yaafate kunuu nutillee miti, nutillee irree ni sodaanna'u, kanuma kana zigaalallee warrumti shiifa yaafate kun amma nama dila kana kee teessee akkanumatti amma ni jettanii isin. Shoof, shari'aan islaamaa tuni jaalalan beektu isiniif fakkaataami? Jaalala bocol hin feetu shari'aan islaamaa. Jaalala karaa makiinatii fi dhagaa gurraacha fi hashawaa keessa fi baajaj keessa fixan hin feetu sun shari'aa islaamaa. Sun jaalalaa miti. Sun kasaaraadha islaamaa bira. Ammoo jaalala dhugaa ta dhama qabdu, ta nikaa rasuulaa akkamittiin beektu? Ahabbu naasi eenyu jennaan, Aayishaadha jeen. Ati dubbii halaali beektu. Eenyu jaalata? Xiqqoodhuma zigaalu silaa namni. Jaartii tiyyan jaaladha waan jiru bar namni. Keenya kun hin jiru bar. Li'annoo akka itti guddannee akkasiimi. Ni jibba jechuudhaa miti immoo akkas hin jiru jechuun, ni jibba jechuun kijibaa ni soba, manatti hoggol deebi'ee jaalata. Garii ifaa dhaamsee jaalata. Kanuma kanaafi. Hattaa ifa kana keessatti illee jaalala mul'isuu hin danda'u. E miskiinaa bar. Bar akka itti guddatee bar. Zaahiruma kana amma jaalala mul'isuu hin danda'u. Manuma isaa sanittuu. E miskiina. E miskiina. Imaamni har'a Sheekh Ibraahim silaa Rabbi isa kaasee bakka mihraabaa kana jaartii tiyyan jaaladha jee ari'ame masgiida irraa dura. Guyyuma san ari'an duuba. Edaa kun waa biroo jiraa'u jedhi. Akkana kanaa guyyuma san imaamummaa irraa fuudhan. E miskiina wallahi. Sahaabiin kun nabiin hoggaa haasa'u isaan laalee haasawaa ture. Wahii itti dhagayame. Eenyurra jaalata? Aishaadha jeeni. Dhiirarraa hoo? Abbaasiiti jeeni. Abbaa Aishaa. Abbaan Aishaa eenyu? Abuu Bakr. Kalamaanii hoo? Umar. Amma gaafiidhaan dhaabe jee. Booda macarrashan ta'uu deema jeetin warra nabiin jaalatu keessa sallallahu alaihi wasallam ka boodaa ta'uun ooluun je'ee gaafii dhaabe. Ni beektaa hiikaa kana? Laalchuma nabiin sallallahu alaihi wasallam hogga haasa'u san isa laalu saniin xiyyeeffannaa naa kennan jechuu itti dhagame. Namni akkana, namni nabi bira taa'u sallallahu alaihi wasallam, nabiin hoggaa haasa'u sooreyyii qofaa fi hayyoota qofa laalee warra kaan alaa jambi godhee hunda namaa wal qixa itti haasa'a. Amalli isaanii akkana turee jee. Wakaana idhaa laqiya man yafrahu binajaahin asaabahu, nama tokko ka waa argatee gammade hoggaa arge, amsaka biyadii, harka isaa qabee gammachuu itti sharraka. Nabiin nama gammade tokko baga gammadde jedhe shoo jedhan. Kanuma kanaami namni bar guyyuma lama baabaa kiyya. Guyyaa gammadde gammachuu si wajji qooddatu. Guyyaa rifatte rifaatus jiruu jechuun hanganumaa beeku. Namni rakkoo si wajjin qooddatin, ka bal'oo si wajjin qooddatin guyyaa lamallee biran bulin. Deem biyya barbaadadhu bakka galtu. Yoo lafa dhabde ji'a irratti ol deemi, jiini toluu jira jedhan. Kanuma kanaami. Li'annahu hayaataami, hayaanni gammachuu si wajjin qoodne ka rifaatuun qooddan jiruu miti beeku. Xabiyaa ilma namaati kun. Nabi sallallahu alaihi wasallam nama gammadee amsak, harka isaa qabeet. Washaarakahu suruurahu, gammachuu isaa san itti sharraka. Wa kaana ma'al musaabi, nama tuqame, nama balaan itti buute, wal haziin, nama gadde, shariikan shadiida al-'axfi, shariika ta'eefii garaa laafaaf. Innaka taksibul ma'duum, akkas hin jenneeni? Wa tuqri deyf, keessummaa keessummita, wa tu'iinu alaa nawaa'ibil haqqi, nama guyyaa keessaa balaan itti buute gargaarta. Rabbiin sin xiqqeessu jetteen Khadiijaan. Akkas ture nabiin jee. Eenyu akkana jaa jiru kun? Eenyu akkana haasa'u jiru kun? Namticha mustashraq Ingilizii kanuma kanaami mustashraq Ingilizii sani baabaa. Ati galee William jedhaniin. Dubbisi namticha maqaan isaa eenyu ati yoo barreessite beekuu dandeessa. Isintu narra beeka, namtichi warra seenaati warri kun. Kanuma kanaami hayyoota seenaati. Hasan al-muwaasaati itti arjooma. Wa kaana fi awqaati al-usri, hogga rakkoodha, yaqtasimu quutahu ma'a annaasi, nyaata mana isaatii qabu baasee ummata isaa wajji qooddate jedhe. Isin amma dargaggeessuma Dirre Dhawaatii mii? Maa ustaaz? Soomanaaf dhuftan moo isin warra Dirre Dhawaati? Soomanaaf baddaa dhuftan moo warra Dirre Dhawaatiin jee? Dubbii lamaan kana naa deebisaa. Warra Dirre Dhawaati. Inshaa Allah yoggaa akkuma gandaa walitti dhiyaatan, hoggaa asirraa galtan akkuma ganda jirtanii marii gootanii, kanuma kanaami wal mariyattanii, yoo waan birollee dhabne raashina Ramadaana kanaa bitannee qabnaami, kanuma kanaami anarraa kiiloo 1, sanirraa kiiloo 3, sanirraa kiiloo 4, beekaatuma hin jee malee Dirre Dhawaa waa akkasii fi kolkola'u biyyallee maqaa balleessuun gaarii miti. Kanuma kanaami ganda keenya keessa jiru waan wali corree mana eda waan hiraabbatun argatin tu jira ganda keenya keessa. Ka eda waan itti furu itti qaqal'attee ganda jira. Jira. Ni galee amma? Amma isinii galee? Yoo warra Dirre Dhawaa taatan guyyaa 3 4 as deemu keessatti waan kana hojjettanii isin dhagayatu. Yoon kaan ammoo soomanaaf dhuftan malee isin warra Dirre Dhawaatii miti. Akkasiin beekaa. Isin hin fe'a biyya birootti ture. Akkasiin beekaa. Galaa wal mariyadhaa, ganda fidaa waan lal ganda tokko ka xarafa jiru, gaafa naan Dirre Dhawaa kana jiru ganda xarafa huno Timira afaan jiru, ka Shawwaa afaanii, bakka warra galaanni fuudhee qubsiisan tokko ni ba, dirree kubbaa ta hottoonii gadii ta biyyeedhaa san hin beektanii? Ganda san, joolleen jirtu, gandi sun bari irra du'aa gandaati. Zamana tokko amatuma 5 fi akkana yoo ta'e 28,000 ganduma san keessaa guuranii, sheekha waan akkanaa guurree ganda waan itti furan hirra deemnanaa jedhanii, magaalaa Ruuzaa fi gaafa san wayya magaalaan tunis barakaa qaba, 28,000 suni waa bitanii halkan hulaa dhadhawanii kan warri nuu quban qabne waan itti furan kennan. Gandi sun amma gandi san irra du'aa Dirre Dhawaa keessa ni jira? Hin jiru bara anaan beeka, ganda numan beekaa mi'an. Gandi san galaa wal mariyadhaa, galgala hoggaa xiqqoo akkana waa galii miree shaayii booda saraawiya booda marii goonee, insha Allah oollaa manuma 10, manuma 5, mana 6, mana 7, mana 20, mana 30, oollaa keenya kana waan itti furan, waan itti nyaatan ganda kana kenne. Insha Allah rahmani Rabbii Dirre Dhawaa ajaa'ibaa dhufuu ta'a. Nabiin hun sallallahu alaihi wasallam yeroo rakkoon jirtu ummata isaa wajji qooddataa. Wahuwa daa'imul ishtigaali wa tafkiir, siiraa kana lafatti gabbuufnaaf hin jedhu. Anilleen isinii wajjin jira, insha Allah. Waan fuudhu feetan narraa dura narraa fuudha. Kanuma kanaami dhiirtii yoo jiraate kan waan seera darbu dura anarraa fuuta. San booda kanaami irra dalaynee ganda keenya nama 10 faxarsiifne, yoo xiqqaate 20 faxarsiifne. Waan guyyaa 15, waan baatii kenninaaf. Ruuza waa Rabbi nuu kenne. Maal jettan? Maa ustaz? Mee jabeessaatuma jaa? Nu gargaara. Soomana soomanne kanarra sawaaba waan sanitti irra arganna. Naa katabi naa siin. Soomana amma soomanne kanarra sawaaba beelawaa san nama san nyaachifne. Alhamdulillah, halkan 10 waan itti fure argadhe jechuu namtichi jiru san, afdalul a'maali idkhaalu suruuri alaa qalbi muslimin jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Irra caalan hojiidha gammachuu qalbii Islaama irratti naquudha jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maatii takka guyyaa gammachiif gammachuu irra nayi. Haadha irra harka ol qabattee boochu, ijoollee tana iida maaliin uwwisa jettu. Ijoollee lamaan isiisa waan iidaatti kennite. Wallaahi taraawiha masgida salaatirra hujii takkiisa irraa sawaaba irra argatta. Kana katabi naasii. Sawaaba galgala taraawiha salaannu sanirra. Walii gallee mii? Hoggumaa mana bira jirtan kana niyyaa duutuun hin deeminaa duuba. An akka milkooytan nin beeka. Niyyaa duutuu qabatanii na biraan ba'inaa duuba. Inshaa Allah guyyaa 4 fi 3 as deemu kana keessatti maatii hedduu faxarsiifne Dirre Dhawaa keessatti. Haasoynee bakka jirutti haasoynee namuu itti sharrakaa. Namni gariin hujii ufii uumuu hin danda'u yoo namni uume itti hirmaatuu dandaya. Amalli namaa kun akkas. Tanaaf Rabbiin nama wal keessa godhe duuba. Namni gariin wayi uumuu danda'a fikira, gariin ammoo waan uume san irraa qooda fudhata. Inshaa Allah akkas goona. Hedduu tafakkura godhan nabiin fi raahati man hawlahu nama isa moggaa jiru hara galfachiisuudhaaf nabiin hirriiba hin qabu jedhan sallallahu alaihi wasallam. Uf milkeessuufiimi nama milkeessuudhaaf. Uf raahaa goosisuufiimi nama raahaa goosisuuf hirriiba dhaban jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Maglee wa hanaa'atiim gammachuu isaanii. Haadha huwa rasuulunaa kana rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli nuti itti amannu isa kana. Ka isa qabannee deemuun nama hin fokkifne. Alladhii nafkharu bihi nabiyyi nuti itti dhaaddannu kana. Wa tafkharu ma'ana albashariyyatu kulluha ummanni guutuun duniyarraa ka itti dhaaddatu isa kana. Fakaana haqqan Khuluquhu al-Qur'aan. Dhuguma Rabbii sanitti haalli nabii keenyaa Qur'aana jedhe. Qur'aanuma Qur'aanaa mi? Qur'aana. Asuma irra dhaabna mee har'a inshaa Allah. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik. Sharxii kaayanne gaa inshaa Allah. Ani immoo ni milkooyna jeetin laala. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.